Kormi takkaa baroode booda marrachuun fafaa. Sin tuffadhe yaa addunyaa, sin tuffadhe yaa lafaa. Yabbina lallabachaa akka baalaa haphatte. Tulluu tulluu imachaa amma gufuu hanqatte. Kaleessa lafa gabaa, kaleessa lafa dirree. Har'a godoo onaa fakkaatte kan namni keessa hin jirre. Gaafati samii yaabdee duumessarra marmaartu. Gaafata achirra teessee urjii harkaan ammaartu. Gaafati beekumsa keen waan hundumaa hubattee satalaayitii yaabdee ji'a gubbaa qubatte. Gaafa jeettiif xiyyaarri qilleensarra shubbisu. Gaafa firri biyya gargarii taa'ee viidiyoo wal dubbisu. Keemikaala bulbultee shiboo walitti naqxee gaafati kompiiteraaf intarneetii kalaqxe. Gaafa galaana guddaarra akkuma qurxummiitti markabni wal ari'u. Gaafa paayileetii malee dirooniin balali'u. Teknooloojiin kee deemee beekumsi kee guddatee gaafa roobootiin sibiiliyyuu afaan baasee dubbate. Gaafas hulullee siif afuufnee qumbii immoo siif faarsinee uggum yaa addunyaa jennee uggum yaa lafaa jennee guddummaa kee faarsine. Atis dacheen dhiphatte jettanii iyyaadda'iinaa firaa Maarsii irra si yaabsifnaa achi oksijiiniin jira. Piluutoo irraa mishingaa yoo feetan xaafii adii Jupiter irraa garbuu, Veenus irraa qamadii, Saatarni irra qottanii daagujjaa sassaabbattu, Meerkurii irra teessanii ho'a aduu qaqqaammattu, pilaaneetota afan irratti immoo kubbaa miilaa taphattu. Jettee abdiidhaan nu guuttee utuu irbaata abjuu nyaannu, aboottannee qabuudhaaf qilleensa duukaa kaannu, otuu xiinxala saayinsii keetiin daakuuf daaraa raarsinu, uggum yaa lafaa jenne, uggum yaa addunyaa jennee guddummaa kee faarsinu. Vaayirasiin xiqqoon tokko kan ijaan hin argamne, kan kunooti hin jedhamne, kan harkaan hin qabamne, yookiin abidda saafaa taatee kan dachee keessaa hin baane, yookiin bakakkaa taatee kan samiirraan harcaane. Chaayinaatii jalqabdee wal dhaltee wal dhalchitee kallattii arfanirraan dachaaftee gangalchitee akka beeladaatti ooftee golatti si galchitee. Meerreeti beekumsi kee, meerreeti guddinni kee, hinnati machaa baate kabajaaf ulfinni kee. Jiraatti gola galtee du'aaf gurra qeensitaa? Leenca mo'uuf dhaadattee adurree immoo dheessitaa? Kormi takkaa baroodee booda marrachuun fafaa. Sin tuffadhe addunyaa, sin tuffadhe yaa lafa. Teknooloojiin kee 999 takka rookettii jetta, takka niwukileerii jetta, takka immoo misaayelii. Qawwees meeqa kalaqxee isattiin nama fixxu. Har'a koronaan dhufnaan qoricha isaa wallaaltee maaf dhabdee lafa lixxu. Meeshaa keetiin rukkuttee nama fayyaa jiraatu ajjeesuu kan dandeesse dhukkuba haaraatu dhufe qoricha fidi jennaan golatti galtee teesse. Dhibee barana dhufe kan maqaan isaa koronaa firatuu wal baqatee akka illeettii bosonaa sodaa gaaddidduu ammeenyaa gadadoof du'a shakkii harkatti alkoolii baanna. Afaanitti immoo maaskii yommuu tokko xiffatu yommuu tokko qufa'u asiif achi mil'annaa akka waan waan nu dha'u. Harka takkaa dhiqannee daqiiqaa 10 booda lammaffaa dabalanna. Dhaabbii miila keenyaayyuu faana 6 lakkoofnee meetiraan safaranna. Fageenya keessan eeggadhaa walitti hin dhiyaatinaa wal wajjiniin dhuddanii wal wajjiniin nyaatinaa. Koronaa qabaachuu waan maluuf namuma argitan shakkaa. Fuullee dhumatti haayi jedhaa waliin fuudhinaa harkaa. Jennaan kunoo akka doobbii argaa walii baqanne. Nagaadhuma rabbi nuuf laate illee wal gaafachuu laganne. Ammas ammas oduu naasuu, ammas ammas birrannaa guyyaatti 2 nyaachuuf si'a 10 dhiqanna. Dur yoo namni attiffatu rabbi si amaaru jenna siif haa laatu nagaasa. Amma namni attiffannaan kootte na baasi jennan dabarru karaasa. Beekumsi kee dandeettiin kee meerreree yaa addunyaa. Manaan ba'iinaa jennaanoo manatti gallee teenya. Saayinsiin kee meerreeti. Teknooloojiin kee eessa ga'e? Gaafa qorichi koronaa manaan ba'iinaa ta'e. Lafaa kaatee qilleensa irraani duumessa erga qaqqabde wanta dhanna ho'iftee nama qufaasiftu kanaaf akkamiin dawaa dhabde? Waanuma feete gochuu ni dandeessaa dhuguma. Yoos dhibee tokkittii kanaaf akkamiin biyyi dhiphata? Akkamiin namni dhuma? Bakka garaa ga'eera, tabbas lafaan dha'eera nuun jechuun kee kijibaa? Yoos waan ammatti jirru kanaaf akkamiin falli dhiba? Kormi takkaa baroode booda marrachuun fafa. Sin tuffadhe yaa addunyaa, sin tuffadhe yaa lafaa. Qilleensi tokko dhufnaan kanuma gola seentuuf. Balbala kee cufattee kanuma mana teessuuf. Kanumaaf ol hiixattaa, kanumaaf of tuttuultaa, kanumaaf meeshaa dhattee nama akka keetti duultaa. Meerreeti UN kee inni suufiidhaan yaa'u. New Yorkitti wal waamee torbee wal gayii taa'u. Meerree G7 kee, meerree G20 kee warri guddina himatu. Warri itillee diimaa afee kabajaa wal simatu. Gaaffiin si gaafadhu naaf deebisu as ba'ii. Meerree tiree AU'n kee, meerree tiree EU'n kee warri michuu wal gayii. Kaayyoo kee faana dhooftee waa argachuu boorirraa. Waan ittiin rakkoo oolan maar baratte noo hirraa. Bishaan badisaa dhufee gaafa diigu jiruu kee. Waan ati keessa teessee ittiin du'arraa ooltu meerreeti bidiruun kee. Beekumsa kee dubbatta. Guddina kee lallabda. Bara rakkoo foo meerree waan ol kaawwatte qabdaa. Otuma oomishatiin ventileetarii maaskii nutti agarsiisaa baatee mata rayyasiif taankii. Bara rakkoof kan si ga'u otuma oomishatiin sanitaayizerii harkaa jeettiitti boombii feetee ol samii keessa deemta harka waarii walakkaa. Dhibeen aaraa yoo dhufe kan ittiin jala dabartu otuu noommatiin tooftaa. Doonii tarree gashitee galaana keessa ooftaa. Ajjeesi gaafa siin jedhan kilaashiin kuwaa gootee akkuma dhabamsiiftu. Fayyisi yoo jedhanis dhukkuba dhufe kanaaf maaf dawaan argamsiiftu. Angumanni sitti siqu ati maaf jalaa siqta? Maaf mana cuftee teessa maaf golatti miliqta? Dhumneerra dhumuuf jirra maaf calliftu yaa biyyaa? Mee araaraa kadhannu gara waaqaatti toliyyaa? Kanaaf kan fala ta'uu akka yaada kiyyaatti dilbanni dhufu kuni guyyaa kadhannaa ta'ee alamsamuu biyyatti. Jettee dhaammachaa jirta sagalee kee lallabdee. Kan si caalu akka jiru reefuu baruu jalqabdee. Gara jabinaaf amminaan waadaa namummaa nyaattee har'a yaaddoon si qabnaan fira waaqaa fakkaatte. Kaleessati waaqayyoon maqaa isaa dhooftee beektaa? Gaafa doonii yaabbattu, gaafa fooqii ijaarrattu galata kee jetteettaa? Gaafa sattalaayitiidhaan samii gubbaa qubatte, sattalaayitii sana moo waaqa galateeffatte? Gurri kee ofittummaadhaan erga taakkuu lama guddate, waaqa uumaa kadhachuun har'a sitti mul'ate. Silas qiixxaan qarqaraan bishaatee bukoon gidduutti afa. Sin tuffadhe addunyaa, sin tuffadhe yaa lafaa. Guddaan si caalu tokko akka waan hin jirreetti guddummaa lallabattee gadi baatee dirreetti. Siyaasa dhangaggaa'aa hammaartee liqimsite. Boolla minaa keessatti namummaa dhidhimsite. Ilkaan kee nyaata dhiisee marga daggalaa dheede. Tolli sitti fokkisee lolli sitti bareede. Kanaafuu humna dhabdee waan yaadamee hanqatte. Lubbuu nuu motuu jettu lubbuu keetiin bultee boorga'uudhaaf rakkatte. Mee akkamii dharee amma? Hawwii keerraa irriftee abjuu kee keessaa baataa? Akka uumte ta'uu dhiiftee akka uumamte ni taataa? Bitaarraa gangalchitee mirgaarraa gangalchitee erga dhibeen tokkittii koronaa jedhamtu tokko golatti si galchite. Leenca mo'uuf dhaadattee ardurree erga hin dandeenye waanuma baay'ee jettee amma jette erga hin geenye. Erga beekumsaaf dandeettiin keessin oolchine diigama isa waan jedhe godhu. Isa amma jedhe ga'u gaafa taaree dhiifama. Hunda nan beeka jettee humnaa ol hiixachuu keef. Galata waaqaaf balu nama dhuunfaaf gochuu keef. Naaf deebisi addunyaa sin gaafadhaa lammataa. Baajannati waggaan baaftu isa kamiif si ga'ee isa kamiif si hanqata. Sagantaa lakkaawwattee karoora baay'ee deemta. Qarshii waraanaaf baaftu araaraaf baaftee beektaa. Biliyoonaan lakkooftee waraana utuu faarsituu waraana utuu lallabduu gaafa fayyaadhaaf jedhan gaafa barnootaaf jedhan atoo baajatan qabdu. Waan bulee darbu faanaa urgufamta akka baalaa. Baay'inni kaampii waraanaa kee kan hospitaalaa caala. Kuftee kaatee dorgomtaa dorgommii amminaaf jibbaa. Bakka hospitaalli tokko hin jirretti bakka ogeessi fayyaa tokko hin jirretti kaampii waraanaa dhibba. Kan jaalala lagattee jibbimmoo si hin jiru. Fiilmii hojjettu keessayyuu Star Wars faa malee Star PC'n hin jiru. Gaazexaan kee miidiyaan kee kan dijitaalaaf kan qaamaa furmaata rakkoo dhiisee rakkoo himuuf wal saama. Gaafa araaradha jedhani ani biiziidha jedhee baay'een bilbila cufa. Gaafa loladha jedhan otuudhuma waamamii 50 yaa'ee dhufa. Heeboo qarachaa oolta ciqileef jilbarratti, investimentiin kee guddaan ololaaf jibbarratti. Eebbisi gaafa jedhan afaan tokko dubbattee achumaan gadi teessa. Abaari gaafa jedhan hidhaan cufa jiifattee mandara waliin geessa. Handhuura kee keessatti gaarummaa yakka ta'e himimmaan haadha hiyyeessaatu sirratti dhangala'e. Qarriffaa jallifattee waadaa namummaa nyaatte, abbaa dhugaa salphiftee sobduuf kabaja laatte. Lagaaf qomoon lakkooftee walitti cufta hulaa. Kanate mana bullaan kan dafqe ala bula. Mana keetii badeera dhiigni eegoof hangafaa, isa jallatu baattee isa qajeelu nyaatte, sin tuffadhe yaa lafaa. Offaadhaan muka jettaa odaadhaanis birbirsaa. Haadhoo garaa tokkootu sirratti wal gidirsa. Warqeen kee korotadha, dinnichi kee immoo dhagaa. Callaan sitti fokkisee kosiin sitti miidhagaa. Qajeelummaan manca'ee kan nagaan qe'ee kee hin jirre, anatu caala jetta, anatu mo'a jetta agarsiisomnaaf irree. Kunoo bubbee uursee buubbisu sodaaf dhiphina keessa. Arra balbala kee cufattee golatti galtee teessa. Ba'ee wal arguu miti firri gamaaf gamanaa, du'aa kee awwaallachuufuu ba'uu dadhabde mana. Mee kanarraa barattaaree ni baratta yoo taate, deebisi jaalala ganamaa isa waaqni siif laate. Guyyaa mancaatuun beektu hojjedhu hojii tooraa, wal balleessuuf wal ajjeesuuf hin baafatiin karoora. Qullaatti of hin hambisiin bokoktee tuttuulamtee. Safuu namummaa eegi isa wajjin uumamte. Umuriin kee gabaabduudha, foon kee immoo bulee raqa. Amminaan intarsaasiin golgaa namummaaf haqaa. Nama ilkaan qabuttuu lafee nyaachuuf kajeela. Hanga lubbuun jirtutti hojjedhu waan qajeelaa. Egaa anaanillee kunoo waanuma baay'ee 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 na dubbachiise yaanni. Gaa jedhee dhibee kana sirraa kaachisu waanni. Boo'uuf gadduun kee afee gidiraan sirraa ka'u. Dukkana kana gidduutti nagaan siif haa ta'u.